darbee namni isaaniif ergamu kakulee ture hanga inni abbaa bildingii istoorii 4-5 ta'utti hoteelota chain of hotels ijaarratutti tokko tokkoon isaanii kan isaan gahanii akka kanaan caasaa isaan mootummaa Oromiyaa keessattii fi mootummoota kaan keessatti diriirfatanidha. Isa kana sirnaan maaliin to'atanii yoo jedhame waraana sanaa fi tika sana harkaa waan qabaniif akkasumas caasaa mootummaa kaanis dhuunfatanii waan jiraniif ka federaalaas darbee immoo gadi bu'anii ka mootummoota naannoos. Warri kaan dhufuma maqaa sana qabatan uummati sun paartii isa bulchuu fiidiyoo qaba. Mootummaa naannoo Oromiyaa qaba jedhamee Oromoon sun achi keessa taa'ee sarviisiidha kennaa fi bahee TPLF'iif. Kun hin jijjiiramne malee. Jijjiiramuus hin danda'u. Irra keessaa caasaa mootummaa yookaan biroocrasii kan ittiin uummata tokko bulchanii fi istiika akkasumas immoo waraana sana harkaa waan qabaniif malee. Hanga kun hin jijjiiramnetti lafa sana hanga sana kaarameetirii kuma meeqaan deeffatte maaloo jechuun sun uumaa ammaa fi qabsoon uummataa hudhee waan jiruuf TPLF mootummaan Oromiyaa kan akka godhutti callise. Maaliif bu'uuraan waan jijjiirraa isaa olii harka isaanii jiru tikaa humna guddaa humna tikaa kan ittiin biyya bulchan humna waraanaa kan ittiin biyya bulchan ajaja isaa fi caasaa isaa. Dinagdee isaa harkaa waan qabaniif dinagdee mootummaa federaalaa fi caasaa isaa harkaa waan qabaniif keessa geessisiin gadii kun naasii investimentii tokko waan nama tokko irraa fuute maalii goote jijjiirama fiduu kana maaliif inni kun ittiin.